dhaqne deemne garuu irkibitti goone foon nakka nyaanne boqonnaa walitti yaane gaabariisa ulee buuranne gaarabbi hiriyaa jenne gaafa takka turre wal baannee wadhannaan foon nyaannee wadhannaan bargaanee masa ulee buufatee nutti ka'e gaa surree qumxaa godhate kan kaleessa foon nyaachise sun surree qumxaa godhate marshii qabate mucayyoo nagaan walitti dhufne walitti yaane gaa ulee baannee numaan qabnu sababni jiru bar sababa wayituu hin qabnu isin immoo gamme irratti wal loltan micaaniitii qabu micaa ijoollee qabu maaltu itti nufate giifti ta'u micaa ijoollee qaba micaaniitii qaba micaa wayituu warratti waliin lolan jinnii gaafa isa walitti nu naqee isatu beeka maqaan isaa maqaa isaatu beeka isa isaayyuu gaa rabbiiti bara akkas taane qaddaan baane yaa oromoon koo inshallah soba dhiisii somni siyaa ita muuxaaftu mucaan ijoolleen qabure mee asirratti warri gammeen daa'ima qabu itti lakkooftu ko barreessaa daa'iman qabu warri gammeen jettan niitiin gammeen atti bilbilti baran fayyaa qabdu dhugaa rabbii soba dhuga hin qabala dhugaa rabbii daa'imti niitiin isaatu natti bilbilti daa'ima wajjin qaba dhugaa rabbii galatoom lubbu hin beektu barsin qashtii wanko mucaa daa'ima qabu singilii nangichuuf taatanii hin qabaa thank you እና jireenya namaa baxabbaxuu maaliif isin barbaachisa deemu isin nuti kan waliin qallanne hejera keenya hin qaba dhugaa yesuus hin qaba ati yoo ani lamaan qaba galata rabbii yaa kan Itoophiyaa sabboonan kooyyoo waaqayyo chaarjarii maal yaalaa umtee oduu ite silaayi Jesus keessaa waraabbataa jirta moo itti naa waraabaa jirtaa yoo power baankii tokko irra kaawwadhe keessaa waraabbataa jira moo bilbila koo jala itti waraabannaa jira moo keessaa naa waraabaa jira yoo nu ijoollee shurrubbaa koo agartanii dhugaa rabbii ammaan fintarii fayyadamne orjina lalaalame qurquraadha malee waan jiru bar maala yanta la'aayaa ruuzii sanillee nyaanne bar ruuzii nyaanne seetee ruuzii nyaanne jettu akkas taane yaa oromoo koo akkas taane walitti yaane blookii fardaa nagootee gannaa wal baay'ee dubbatti gannii waa baay'ee dubbatti safuu isiin achis isiini hoggaa torba gadi hin baane Joordonii qilleessa wayituun argine isiini hoggaa torba waan gadi baatee hin beekneef hoggaa torba sanitti waanuma guddaa inni isii har'a dhumutti fakkaate isii hin jarjarte bar wanti isiin jarjartee fi hoggaa torba hunduu gadi baatee hin beektu isiin dhugaa rabbiitti bar biyyaan irra laalinaa wanti isiin nama dhungatteef isii nama agartee hin beektu hoggaa torba mana hidhaa keessa turte nama irra laaltarree isiin takkaa jaa nama agartee hin beektu aduma sanuu riippoortii keessatti nama baay'ee hungatte isiin faranjiidhaa hungatte isiin Itoophiyaa bichaa miti jawisaa hin hungatte gammee hin hungatte gurree hin hungatte caamtaa shurrubbaa tokko hin hungatte biree hin hungatte cayoon kan duute galtee anana hungatte hafuurra daaqitee fi maal ijoota cayoon hoggaa torba maal hoggaa 11 kuwaatar hoggaa 4 hojjette Joordon hoggaa 4 ammas biyya biraa hoggaa 11 hojjette baram amma gara 15 Dubaay kana dhufte inshallah isii haa milkeessu madaamii nagaatti isii haa qabu mangistiito amma qilleessa Dubaay warri Dubaayitu itti wallaale o'a Dubaay suuta gaafa keessumminatii biyyaa uftanii uffata fidadhaa koottaa kafana fidadhaa koottaa isiin hoggaa 11 hojjette amma biyya namaa hoggaa 11 hojjette jechuudha walumaa galatti kuwaatarni hojjette Dubaay amma ufte addisiidha malee Joordon hojjette hoggaa 4 Kaatar yaa rabbi baatiriin yeelaa umuuftaati oduma haasa'u hee ijoollee keessaa waraabbattaa ifa warbaankiin bilbila irra kaawwadhee haasa'u keessaa waraabbattaa idaan hoqa kiyyaa ittiin haa waraabdas irra isaa galabbatu yaa gooftaa Yesuus na baasi achi yeewu what ingiliffa kanas hin danda'u bargeenaan namichi bilbila kee irraa itti waraabbadha yaa rabbi baatiriin irratti aantati ijoollee Oromoo du'e isin wajjin jirtu jiran hoggaa 11 hojjette amma immoo
أما جرا قفتا يسوس جرا جو باترين كو جرا أنا جرا أوكو أنا جرا إنجا عشان تيجي تونا نجتم مراتني أنا جرا إنجا جرا أنا جا إندريس أنا مو فيان كابولا لي أنا نياتو يبي توس نتيجة بس مونا كان بلوني سموت إيجو جيران إنداي شو قلتي شو توكينج إيه جيران ما كنا وات آيفون منو برينج يو لا أوه نجلا عمت فجأة شارجر رنكا ودا فجأة كنافو yoo Jordan irraa dhuftan wayye yoo Beirut irraa dhuftan yoo Kuwaatar irraa dhuftan jara keenya taragaaggaa shwe akkuma agartaniin anjeena ijoollee Oromoo dhugaa rabbitti isinitti amma bakka dhiisin jeenaan dhiiswani marseetani tokkoffaa yoo dhuftan bakka namni isin teessan kabajaadhaan teessanii haay injeena dhugaa rabbitti ani inaafas haa ta'u mee isa kan ko isa inaafas haa ta'u inaafa dhabus haa ta'u dhugaa rabbii hin jarjarte ganniin har'umaan bara godoon barani dhugaa rabbii har'umaan golan baran har'umaan nan baran har'umaan garaa kee hin beektu miidiyaa irratti na beekti malee ammuma gola kee lixu malee jette ammuma garaa kee ministira kee baru malee jette ammuma qiu kana gootee na baruudhaaf na katakkattee akkasii miti ani obboleettisiiti ani goddanyaasii kan miidiyaa malee lafatti walii dhagarre har'a ufufuu aaddisii wal dhagarre ammanumatti na baadhu naan jettee ammanumatti lafa na kaayi naan jettee ammanumatti koottu naan jettee ammanumatti kafana keetan barbaada naan jettee naan illee jenne akka namaan jettu kanatti ሲጀመር ሰራተኛን ኢትዮጵያቱ ጋፈ ብያ ዱፍቱ ከፈነ ኦፊ ፌስታሊት ነቀቴት ቀበቴት ዱፍቲ ጋፈ ዱፍተ ሰራተኛን ቲክሴዳ ጎንዶሪራ ጎጆሚራ ጊዜ ዱፍቱ ከፈነ ቀበቴ ዱፍቲ ቲክሴን ዳኢመኒ አማራ ጀቹዳ dhugaa rabbii uffata ofii fidattee feestaalitti naqattee dhufti shaanxaan guutuu sun kan ani gaffa'aa oole suni maalidha keessisaa maalidha shaanxaan ani gaffa'ee uufaa fide suni keessisaa maalidha yaa ta'u gaa inni ishii akka obbolummaati ishii har'a maaliif miidiyaa irratti dubbatuun isii barbaachisa kafanan qabu leesh kalaam kidaa kafana ofii tiijimmaa irratti wal loltan ganni ani hin beeku waa'ee bilbila wayititu badee kanumaaf naan lolte jettee uduun zim jettee ani nan booye malee gadi bayeen dubbanne ani nan booye malee gadi bayee ganniin jenne ani nan booye malee gadi bayee gammeen jenne ani nan booye malee maqaa nama tokkoon oofne ani maaramii tokko badheeta imimmaan bichaa gannaqeen maaliif rakkoo kanatu beeka waan ta'eef garuu isiin beelee jette qoonqaa jette maali ijoolleen Itoophiyaa gaafa Suudaan irraa qurxaa lafoo gara Dubaay dhufanii uduun nyaatiin mati kan bulanii halkan bulanii uduun nyaatiin uduun dhugin nagaa isaaniitiin dhufanii qurxaa lafoo deemanii Dubaay seenanii biiroo keessattis balbaleetti cufanii uduu daabboo takka nyaatiin taa'anii bariisaa hojii galanii daabboo isaanii nyaatan hojii isaanii uusii isaanii nyaatan maali guyyaa takka yoo obsite hamma baatee miidiyaa irratti beela'ee qoonqa'ee kafanan qabu Paantiin qabu tiijirraa fudhachuu dhufe maal kafanni koo hin ta'aafi maaliif dubbatti si jammar dhugaa rabbii maaliif himatte maaliif arsii maqaa nyaatti maaliif oromoo maqaa nyaatti kafanan qabu jette maaliif maqaa nyaatti maaliif beelee jettee biree maqaa nyaatti maa gurra nurraa murti gifti offattee zim jettee gaafa san kofaltee guyyaa san maaliif kaleessa wal agarree har'a gadi baatii yoowani kan jedhu guyyaa san rafaa ooltee boqonnaa fudhattee bariisaa san bilbila nama jalaa kaasu guyyaan airportii sene bilbila sanis dhiiftee balbala sii cufattee halkan sarrafaa ooltee bariisaa gadi baatee bariisa daffaa miidiyaatti uduu gadi baatee Dubaay gayeera warri na simattanis ulfaadha warri na habaaboonaa bittanis galatooma jechuu qabdi gaasila isiin takkittumaan warra habaaboo biteefis irgixxeet warra simates irgixxeet warra gabbinaa keessa kaayes irgixxeet warra tikkeettii mureefis irgixxeet waa'ee garaasii haasa'uu jammarte leesh mena sobee hisobdee jaa barreessaa hisobdetii jidhaa jee barreessame na sobee maal godhuu qabdi silaa Joordanii dhuftee miti bayeenattee boqottee tasgabbooftee guyyaa san liivitti ba'uun qabdu guyyaa san rafaa ooltee barii lammataa yookiin barii sadaffaa gadi baatee yaa ummata Oromoo yaa abdaarii Joordon galatoomi farramtee Dubaayitti lafiddee yaa ummata Dubaay dhalaa kormaa
ulfaadha kan Dubaay na seessifte galatoomaa warri na simattan warri habaaboo naa kennitan warri tekstii naa tsaaftan warri na baddii dhaabattan hundi keessanuu galatoomaa jettee laayivii sii banattee sataa fataa jechuu dhiiftan aduu kamsii jimaataa dhufteet qidaamee natti deebiteet bilbilli koo badeet biyya muluu dhungatteet balaa muluu nutti roobsiteet achiin booda nan beeleen gette. Dubaay hababaa ajjamnee kitifoo laannefi ayibii laanneef hundaa dhiiftee galata dhiiftee agabuunan du'e nun jette. Warri Kaayiroo, warri Joordon, warri Suud Arabiyaa, warri Imaaraatii keessa jiru, warri Imaaraatii keessa jiru isanii warri biyya biraa jiru akkamitti ganniin Dubaay uftee agabuu bulte nun jee nutti adate bira. Nu salphifte bariyaa ijoollee Oromoo. Walumaa galatti. Uduma kaameraa itti qabneetuma nyaadhu jennuun. Uduu kaameraa itti qabuu baanne uguma nun jettan warri Beerut, warri Joordon, warri Kaayiroo, warri hundi keessanuu odoo kaameraa itti qabnee ganniidhaan laachuu baanne hissobda nun jettan garabbiiti bara. Nu garuu qaroodha warri Dubaay qaroodha. Kaameraa itti qabnee laanneef nu habiifti hin beekna. Agabuun nu jeesse warri Dubaay nun jette bariisaa nu galatoomsachuu dhiifte gadi baatee dhukkee nurraa kafte beelan ajjeese kafanan qabu waan jijjiira'u shintibeetiin qabdani waan itti fincaa'uu dhabe waan itti shaaworii seenuu dhabe nun jette. Bishaan biyya madadee guute Dubaay ufufuu hin ho'iti. Gisee 8 kan na barbee nanu. Maaliin itti maali micaayoo maal si goone? Micaayoo maal si goone maan galaafatta? Maan galaafatta giiftii too? Maan galaafatta habiibtii too maal si goone maal si goone maal si balleessine ijoo? Sisimannee akka jirruun dhiirri ijoolleen nagaan kaargoo sii fe'attu kaargoo sii gatte maal si goone giiftii too maal si goone maan galaafatte ijoolleen nagaan kaargoo ergattu kaargoo isii dhiifte si ajjamnee micaayoo si ajjamnee nu galaafatte biyya micaayoo. Maasti goone giiftii too kan nu balleessite maqaa. Ijoolleen kaargoo ergattu kaargoo sii gatte didichitee dhufte ganni horrootu dhufe jette giiftii too alaa bashatti wal geenye footoo ka'aa oolle namittiin illee daabboo nu kennite biyyan ajjamne bariisaa nutti gadi baatee kafanan qabu daabboon qabu manni biree uffatan qabu uffatan waan kennine shintibeetiin an dhiqanne niitiin biree fuula natti guurtee nu gatte harka nutti dhaante waayina kaloo. Maaliga ijoolleen nagaan kaargoo ofii fe'attu kaargoo ifte dhugaa rabbi kaameraa itti qabnee oduma nyaadhu jennuun ganama nutti kaatee hin nyaanne nu jette nu kaadde bara ijoo ulfaadhaa dhiifte maal giiftii too ani guyyuma qidaamee san maaltu manaa bahi jeen ganniidhani guyyaa qidaamee sila rafaa xoolti rafaa baheenattee uffata qilleessa fudhattee haala biyyaa barattee eesii keessa ciiftee fufuu duutee dhufte baheenattee zanaa ofirraa jettee achiin booda immoo gadi baatee nyaatanii waqqasu baran dhugaa rabbi nyaatanii waqqasin hin jedhin ani nyaatanii waqqabne isitu hirriiban qabnee hirriiban argannee uffatan argannee agabuun bulee jette qan maarree akkasiin jette miti laayif irratti dhugaa rabbi of maa akkas jettiree maqaa Dubaay maa nyaatti ijoolleen kaargoo ofii kaffeetu dhiiftee jigdee uftee ajjabaan ollee giifti toltu dhala maal goonare. Achiin booda ijoolleen kaargoo dhufii dhiifte kunnoo kan akka gurree kan akka gammee koongiraleeshin jenneen ijootoo warri kaargoo fedhatu kan akka jawisaa kaargoo gatanii ufanii ajjabanii san hundaa dhiiftee aduu qidaamee maaliif manaa baateedha qidaamee mana bira ufteedha rakkoon kan qidaameeti bara mana sii rafaa ooltee ijoollee Oromoo kan Ameerikaa kan Astroolesiyaa kan Kanaadaa galatoomaa nagumaanan as ga'ee nagumaanan dhufee dhugaa rabbii galatoomaa jechuu qabdi sila ciiftee jechuudha zanaa ofirraa jettee. Isiin aduu qidaamee gadi baatee laayivii banattee sammuu keenya nu sossoofte iyyootu maan an gaabbitu garuu gara kiyya maan an gaabbitu ijoo uummata duraan ani fiqirii wajjin buluu walitti na naqxe galatoomi giiftii ana bicha uummata duraan tiijitoo naan jedhu amma kunoo natti garagalee qaafiraa cilfaa cittoo naan jechaa jira amma uummanni duraan nagaan na gaafatu uummanni nagaan duraan tiijii naan jedhu amma faanqoleetti na jechuu jammara. Maalsa nagumaati garuu alas godhee jiru maana galaafatta giiftii too na galaafatta too maan goone uummanni duraan akka lubbuutti na hidhatu qaafiraa naan jechuu jammaree amma qaafiraa jinnii mataa filaa naan jechuu jammaran hiriyaa gantuu naan jedhu maalaan gane ani biyyan ani maalaan gane mee natti ma habaaboo bitee dugdatti baadhee akkan boolee keessa kaachaa olli naa gartanii ani maalaan gane mee isin gantuu abdaariin biyya jirtaniiti
Matarratti baadhee agartanii giiftii too. Ungochaa oole. Hiriyaa gantuu naan gattanii isin haa ganu. Abdaariin biyya jirtuu isin haa gantu. Jinni isin haa ganu. Michaa qofa ofirratti qabuu dadhabeen maalan godhe mee natti maa dhugaa rabbii dugdatti baadhee kunnoo zooraa oole akka fedhii si haataatu jee. Fataa hayettu jee. Maalan godhe giiftii tontoo mee maana arrastan ana. Dhugaa rabbii ani miskiina homaan beekne ani jaanjula. Dhugaa rabbii miskiin akka kiyaatu hin jiru rabbii namni guddicha kana baatu maal miidiyaa wannoo gubbarratti wannoo irpoortii keessatti gara laafummaa kooti malee. TikTokiin tulis natti lakkoofte immoo na baasuuf taate ilmoo mataa ceelfaa. Kanuu dadhabee bayibboo bagan bayeeyyu. Koppiliin godhame. Koppiliin godhaa. Hundi keessanuu keessa koomentii dhaabati koppiliin godhaa. Si halakkaa ulmuu sheexanaa. Koppiliin godhaa. Bis tokko addaan kutaa koomentiidha koppiliin godhaa. Hundi keessanuu koppiliin godhaa. Waardiin natti kennisanuu bilbila yaanii immoo mataa faanqilaa. Koppiliin godhaa. Ishiin dhiisaa koppiliin godhaa lubbuu wanti. Ani qalbii fara isin jechaa jira akka isin baratan. Ani miskiina dhugaa Yesuus Kiristoos. Ani miskiina homaan beekne. Miskiina dugdatti baadhee oduu miskiina ta'uu baadhee dugdatti baay'atan deemaan dhugaa rabbii. Miskiina baran miskiina homaan beekne. Dhugaa Yesuus. Humna takka homaan naman beekne. Raatoftuu. Maalan balleesse dhugaa rabbii ani. Maalan si baddale. Si madhee maadaamitti yaa obboleettii tiya jeeni tiruutiyatu Itoophiyaadha naa ufa jeeni. Dhugaa rabbii boolettas si madha jeeni namittii tiyaan. Feestaalii kafana keessa kaayee makiinaa gammee keessa kaayee obboleettii tiyatu meeshaa naa fide jeeni rarraafadhee gale baran ganni jee garuu isiini maneen godheen bilbila jettee taa'ee taffitee abiibti bilbila jaalallee kiyannaa fide goddanyaa kiyannaa bite tiruutiya. Qalditti naaf isatee bilbilli sunuyyuu. Maa badaa ammaa bilbila dhabeetan kunoo dhiisaa jira. Dhugaa Yesuus. Maana isii baddalame simachuu malee ijoolleen wajjiniin teessee boochee hojii ofii dhiiftee kan kaargoo dhiisee ajjabnee sina siraatan gurshinee laannee fi sina siraatan kabanyee manatti galchinee bariisaa san uftee amma immoo deebiteen warrasite. Dhugaa rabbii dhiisaa waan dubbadhu an gara kiyaayi. Barri haa dubbatu gadaan haa dubbatu. Dubbadhu ani. Dhugaa. Namitti tantooti obboleettii ta'e footoo kaasii fakkaattu naan jette. Haati tiya takka abbaan keenya garagara hin jeen. Gaa abbaan koo niitii lama qaban jeen. Abbaan nu tokka haati nu takka hin jeen. Dhugaa rabbii madaamii tiyaan. Jechuufuu isiin haraa uftee koongiraleeshin naan jette uftee. Amma bilbila malee taa'aa jira. Asii bilbilan qabu.